Rabbii guddaan subhaanahu wa ta'aalaa. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Amatumaan amata gabbachaarra deemu jirra, warra amataan amatarra gabbatu Rabbi isin haa godhu. Rabbii yoo na galatoonfattan dabalata isiniifin kannaa, ni'maan isinii kanne gubbattii ja'a. Qur'aanni kuni guutuunsaa sodaa Rabbiin nama ajaja. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Jijjiirama har'a Rabbiin nuu fide kana gaa bakka Rabbi nu haa gahu. Warra Rabbii guddaa sodaatu naa isinuu Rabbi nu haa godhu. Yoo na galatoonfachuu baattan ammoo kanaa miti kan agadiitu kanaa isin irraa fudheetiin isin dhoorkadhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Warra Rabbi sodaatu Rabbi nu haa godhu. Barnoonni kaan dameedha laala. Haadhoon maali? Qur'aana. Olomaa'iin arra armarra jirtu, barsiisaan arra armarra jiru, doktorri arra armarra jiru, namni biyyaan deemu ka arra armarra jiru addunyaa tanarraa ni deema. Barnoota dhala nu boodaa barsiisuu qabna. Dhala nu boodaatti achi dabarsuudha qabna ilmi. Wanni mataa duraa baratan Qur'aana, katti aanu hadiisa, kaan damee ka dalagaatii cufaa warra baratu Rabbi nu haa godhu. Ganda kana ka diin itti barbaadan Rabbi haa godhu. Ka duniyaallee itti barbaadan Rabbi haa godhu. Rasuuli keenya alayhi salaatu wassalaam, ittaqullaha haysumaa kunta, bakka feete jiraadhu Rabbii guddaa sodaadhu jedhan. Du'aa'ii gartee amma kunoo torbaanuma tokko deemtu, ta Arafaa, ta Minaa, ta Musdalifa, tanuma achii saniin oowwituurra isinii buusaa wal jala Rabbi isin haa yaasu. Ijoollee arra eebbifamte tana ija biyyaa, mataa biyyaa Rabbi haa godhu. Nama dagachuun ta'an sheeka keenya ishee Aadam Tuulaa jannataan Rabbi nu haa badhaasu. Jannataan Rabbi nu haa badhaasu. Isaan hangafee olomaa'ilee addunyaa irraa galan hunda jannataan Rabbi haa badhaasu. نور قلبي إذا كبسيفني كرجمت بريت بانني إساني برخدا الجنة سلا دكان خيس داماني. Yoo kitaaba taatees kabiroo darasicha muuxannoo qabu, mee darasicha kiyya, mucaan kiyya kun eessabbee, mee naa laal, akkas gartee godhuudha gartee qabda. Qara'eetiin dhufe ji'eetuma mucaan kitaaba kaa'u kun qara'eetiin dhufe siif bilchaachuu jira malee, intala fuudhuudhaaf fuudhaa fi bilchaachuu jira malee waa biyyattiin achi bahaa. Biitti tun wana dhageessanii biyyan laal, yaa biyya teenya, biitti tun biyya teenya yoonii fi namni isii quuqamu dhabame, yoo aalimni keeysaa dhabame hallayya gakkutti. Namni doktorrinis kanummaan fi yogguu doktora namaa ta'e, ganda Ashimoo kanarraa doktora tokko yoo qabaattan, ganda keenya yoo Joglaa keessa, Joglaa keessa achi Caffee yoonii fi jiraat, isin armaa dhayxan nama ganda kiyyaa dhufe je'eet maallaqa si gaafate jettamo, maal si gaafata, dafeeti si wallaana, yaala akka bareedaadhatti. Ilmoon ofii barnoota namaa qabaatu wanni kasii hin jirtu. Sanirra caalaa ammoo aalimni irra addunyaarra jiruus ni akhirama, doktorraniis ni akhiraman, namni amma biyya bulchuus addunyaarraa deema. Dhala tanaa bakka tana qabachuu deema. Abbaan keenya, sheeyni keenya Sheessan Kombolchaa, Rabbi nu haa aafiy, Rabbi nu haa aafiy, Rabbi nu haa aafiy. Gaafa Sheessan Kombolchaa biyya tanaan deemuu duran akkasii humna qaban, isaan jala namni jiraachuudha ture. Shee Aliyyii Fallaanaa fa'a. Osoo gaafa san Shee Aliyyii Fallaanaa jiraatu baate, Sheessan keenya, abbaan keenya kan nu guddise, arra nu keessaa argamuu tin jiran. Nu keessaa argamuu harreen ilmotti maal taatiyyaan ba'aa buufattii ijaan. Kunoo bakkattii isaanii dhalataa biyyaa, nama biyya isaatii quuqama. Biitti tiyyatun akkamiin wallaalaan teessi? Ka qaree qaraatii karan maaliif dhaaba kajuu? Kunoo akkanatti isin keessaa argama. Anilleen akkanuma ta'uudhaan wajjin. Kanaaf wanni walii waywaannuuf. Ganda keenya saamte jedhanii ni ilaalan magadi aanaa Kombolchaa kana araddaa Simirgeen. Maqaan dha'umma nama sani aboo qara'aayiin jeenjool. Quraana kana qara'aa jennaan. Hogguu wadaajaa kana quraana qaraanii beeytaa kara biyya teenyaa kanatti. Hogguu namni du'e wadaaja je'anii quraana tokko qara'an. Sa sheekha nu hundinuu yogguu qaraane guyyaa wadaajaa eenyu harka isinii dhiqaa naan je. Edaa namni hangi tokko wanni naa gale maali? Namumaaf harka dhiinna je'ee tasgabbaawee taa'u jire jechu. Namni hangi tokko namumaa harka nuu dhiquu keessan ufuuf hin feenu. Anis tiyyaafiin dhiqadha. Kaanis tasaatii haa dhiqatu. Qara'aa. Namuma jalaa gizee hunda waa qabna jechuu dhiisa. Gabrummaadha tun. Hawwanis maaddaa raashii likki qara'uu qaban. Manguddoonis maaddaa raashii qara'uudha qabdi. Joolleen xiqqoon tun ammoo dardarri keenya kun warri kutaa 8, 9, 10, 12 warri gartee achii olillee jiru. As hin deebi'inaa itti fufaa barnoota. Harka addarra kaayyatanii bakka tanaas ilaaluu dhiisaa. Fuuni naman dabru. Heerumni naman dabru. Rizqi waraqaa laal yogguunii fi miindaa namaa kannu nama yaaman. Waraqaa damoosa yogguu namaa kannan. Guyyaa fuuni kan kee geeyse akka du'aatii numa fuuta. Guyyaa heerumni geeysees numa fuuta. Achii asitti wal caqaacaquu takka, wal janaajanuu takka, ka wal hin fuune, ta'aniituma barcuma godhanii coree guurratanii armaan jiraa koo dhufee afadhu dhufe ja'aniituma arra qama'anii yogguu galan arra bar bakka kana afaan kaayyachaa oolle mee wallaahi awoo arra si dabarte. Asumaa ka hakaafaa oole takkaa ka barachaa oolee ifii aara as taa'ee ah osoon numa dhaqe akkana jee ammoo laal miskiinummaan wallaalli teeysumatti arkatan. Barnoota tujjaaroomuu yoo siqan malee hin arkatan. Wanni bakkattiidhan namaa dhuftu miskiinummaa fi wallaala. Bakka ati teeysutti. Niin tujjaara yoo ni fiyyatte soossoi. Abbaa qabeenyaatiin ta yoo ni fiyyatte soossoi. Kullu shay'in jamiilin min waraa'i ta'abi jee Ibnul Qayyuum il-Jawziin. Aalimaan taha yogguu jette laffaatu malee aalima hin taatu. Doktooraan taha yogguu ni jette laffaatu malee doktoora hin taatu. Biyyaan bulcha yogguu jette laffaatu malee itti hin geessu. Laali tana miicii micciirii laali. Maallaqa arkattu dafkiteeti huurkitee walirra keeysee abbaa qabeenyaa taate. Kanaaf ilmaan kana laan Rabbii isin gaafata. Kullukum masu'uulun cuftummaan keessanuu kullukum raa'in wa kullukum masu'uulun an ra'iyya. Amma ilmaan keessan kana gaafa barsiiftanii sadarkaatti gootanii ani gaafan kitaaba jalqaba osoon hin eegaliniin jimaa hanga kataaraa torba moo maalii takka waan tiyya naan ja'an takkaan fedha waan tiyya ja'an takkaan fedha osoon xiqqaa amata 7 8 obboleessa kiyya guddaa tokko laalladhee dhaabee bar jimaa kataaraa baqaysee gaafa kaan kitaaba tokko abbaan naa bituu dinnaaniin neyna dhowxaar sanuu gizi amata dheeraa beeka firraa hakaafeetiin jimaa kana jala bitadha jeenaa achi jala taa'u caffee aannanii kanaan dubbii gosaa takka fixee na dhufe anaaniin hakaafa jee taa'u jiru kiikii fi hakaafa akkanuma addaa baaseeti hakaafuuf deemta Usmaan kiyya jee haaya tanaan hakaafi jee kiikuma na bira dhiisee hakaafaa irraa baasee kuteen. Aduu guyyaa sanii hakaafaan wal hin agarre. Aduu guyyaa sanii kitaaba sanii anumaaf bitee beeka. Kitaaba sanii anaa bite. Sadarkaa galata Rabbirraa eeggattan ka ilmaan kanaa. Ilmaan illeen akkasitti ummaan tiyya, aabboon kiyya na barsiisan, nan laffa'an, akkana na godhan ja'aniiti ilmaan illeen nama boodaa du'aa'ii namaa gooti. Rabbii isin gaafata joollee daa'ima barsiisaa. Isin warri waa hubattan dardara kiyya, dubra kiyya. Jireenyi laal arkaanni islaamaa meeqa? Arkaanni islaamaa meeqa? 5. Misooma meeqaa keessa jira? 2 ka misoomni ibboo hajjiin maali? Zakkaa kennuunoo? Misooma. Masjiida fooqii ijaartan kana misoomummaadha. Wanni arkaana isliminnaa keessatti lakkaawameef qabeenyi akka namni dalagatuufi. Harka waa kannitu harka fudhatturra caalaa harka sadaqaa kadhatturra. Kanaaf dhaamsi waliigalaa kaniin isinii dhaamu ijoon teessan guddaan bakka ittiin irra deebi'uu qabu barnoota haa ta'u. Barnoota lammeeysaa misooma guddisuu, misoomarraa misoomni guddaan barnoota. Amma yogguu fayyaa dhabdan eenyuun nama wallaan? Manni haakimaa Kombolcha kana hin jiru. Looniin nama wallaana mooree? Maal jette? Namumaa miire? Ni dhalateeni? Ni dhalateeni? Ni barate? Eebar si laalee garaa kana lilmeen si diree si gaggabsee takkaa sin gaggabsine baqaysee garaa kana marrimaan coggaarraa jidduu muree ka fayyaa walit deebise. Kalee keessa waa jiran jennaan keessaa baase. Onnee keessa, achi keessa, kana keessa nama laalanii. Ni qaree. Guyyuma keessaa dhalatee qare. Ani akkana si gagaree galee haasa'u kun akkana wajjin hin dhalan. Akkana wajjin ni qaraan if dura qabnee laffaanee ka akkana fooqii achii achii abbaa qabeenyaa ta'ee qabu kunoo walirra kaayeet itti yaadee akkanaan ta'uu qaba, akkanaan ta'uu qaba, akkanaan ta'uu qaba jee sadarkaa kanarra ga'e. Akkanumatti tujjaarummaa fi na dhageessaa boo laaffisoo beeytee ka wal daddarbitu san Sheekha ta'uudhaa fi doktoora ta'uu fi abbaa qabeenyaa ta'uu laaffisoo ganama kana qorii keessaa ol kaafte san ka san sitti hin fakkaatin. Laaffisoo laaftu darbatan san akkasiim itti laffa'an laffa'aniiti mataa biyyaa gartee ta'an. Osoo laffaan laafaan nyaatan. Osoon bilchaan bilchoo hin nyaatan. Mataa biyyaa ta'uu kan keetiif jalqaba gujufa ta'uudha qabda. Gujufni dikee irraa haran kun, takkaa irraa guuran kun, mataa raqarra darbaniis fidaa uma jedha. Mataa faltii namaa yogguu irra darbaniis fidaa. Waan ati irra darbitu takka gujufni si didaadha Mahammad. Ganama kanaa gujufa harteemi. Wayi dide namni jalqaba ba'aa hunda danda'ee gujufa ta'ee san booda waa gabbisa. Amma darasaan teeyso toon. Ka areeda akka kiyyaa qabu kanaatiitu hasaanaan deemuu kana sodaatu. Ah jee kanatti. Hin sobee darasa. Nama isaa gadii faarraa qaariyaa qaba. Nama isaa gadii faarraa ka areeda qabu kanaatu Mucaa bara dheengaddaa fuudherraa qaariyaa baafatee, qorii irraa fudhatee, itti ulfaannaa miikaa keessa kaa'ee deemeen firra. Siin beekaa bar darasicha kiyya. Hin beekun seen. Irraan dabare karaa kana. Ol qabii deemii wanni qaanfattuuf hin jiru. Arra akkana xiqqaatanii boru namni namatti haajama. Arra akkana taaniiti boru sadarkaa anii akkana si dura ejju kun gaafa yakkaa keessa teenyu takka akkanattiin ansoolaa keessa shuuroodhaa fi shuumoo akkana ansoolaa keessa walis sadaqaa kadhadhe. Yaa warra rabbii jee, yaa warra rabbi keessan naa gad darban. Sini galtee? Akkana jalqaba gujufa taanii ba'aa hunda dandayanii keessaa bahan. Waan harkattan guutuu asumaan garaa kana bichaa yaaduun sirriidhaa miti. Waan harkatan huccuma tanaan hin bereeda hiiqiin sirriidhaa miti. Namni waa ol kaayeet ilmaan kiyya kanaan keessaa baasa. Ifiifiin keessaa ba'a. Ja'anii qabeenya kuufata namni. Kara barnootaatiin akkas. Maasha Allah. Kanaaf waan inni isinii hime kana qalbitti Rabbi isinii haa qabu. Rabbi isinii haa qabu. Rabbi isinii haa qabu. Laal yoo ganda Haashimoo, ganda Haashimoo maamii boo? Yoo ganda Haashimoo kana keessaa namni tokko sheeka ta'e, yoo namni tokko doktora ta'e, yoo fi namni tokko abbaa qabeenyaa ta'e, ganda naannoo kana guutuu isa sanii ni yaaman. Isinillee amma. Akkanaa qabnaa bar jettaniin humaallee namaan isin hin godhuu bar. Jiraachuma isaa kanaa ni dhaadata namni kun. Hikmaa ajaa'ibaa. Amma anii kun naannoo tanatti hin dhaladhe. Namni naannoo tana keenyaa bar Shee Usmaan keenya, Shee Aliyyoo akkasi, Shee Aliyyi Fallaanaa keenya jedhan bakka biroo hogguu dhaqan. Arkeetu hin beekuu beekii Shee Aliyyii kan. Kan arkini Shee Aliyyi keenyaa bar ee keeti. Baarakallahu fiik. Ee keeti. Kee namni kunoo sadarkaa eeguu qabaate biyyatti illee maqaa godha biyyatti. Nin sobee moo isinii galu jira dubbiin kun? Kanaaf hudduu jimaa jala teessanii hakaafaa bichaa qabdanii akka ijoollee gadi galoo ittiin buuf. Ijoollee dhageessanii waan hin jiru. Sijaaraa biraa, shiishaa biraa, intalti isin dabartu roobaa kiyya. Muhammad ni fuuta, atiis ni heerumta. Waliif nu uume duraanuu Rabbiin. Si galtee jaarsi kee lafa jira, jaartiin tee lafa jira. Jaartiin nama Rabbii sakaallaan tee sii jaar. Armatti as hin deebisin ija tante. Deemaa bakkattii tana. Godaana. Akkamittiin dhiira taha? Akkamittiin abbaa qabeenyaa guddaa taha? Aalima taha? Doktoora taha? Ijji teessan asirra deebi'uudha qabdi. Nu fuuldurri aakhiraadhaa jira, qiyaamaadhaa gartee jira, waan jannataa carraaqachuudha qabna. Walin nyaatinaa, walin hamatinaa, tokkummaa. Tokko taha. Na dhageessani waan hin jiru. Wa'tasimu yaa ayyuhal ladhiina amanu wa'tasimu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu. Akka ganda kanaatti, akka aanaa keenyaatti osoo waliin nyaan, osoo kun maal, kuni maali osoo hin jenne tokkummaan deema. Sheeka keenya guddaa ka jala deema. Kaniin anuu ajaja isaa godhu Shee Aliyyii keenya ka. Waan Shee Aliyyii naan jee bira hin dabaru. Ajaja Shee Aliyyii keenyaa dhage'a. Waan Shee Aliyyii keenya. Nama sheeyni keenya Shee Hassan Kombolchaa an bakka tana gee kunoo biyyaan isinii godhe je'een. Shee Aliyyii keenya dhage'a. Nama guddaadha sheeyni keenya kun. Nama nu guddise Shee Aliyyii Fallaanaa gartee jechuun. Nama anafaa guddise. Kanaaf waan Shee Aliyyii je alarraasi mataarratti. Aanaan Kombolchaa namni umma isiin qabdu Shee Ali Shee Hassan keenya umrii Rabbi nu haa dheereysu Rabbi nu haa afiyyu Shee Aliyyii namni nuu godhe. Ganda keessaa wal hamachuu wal nyaatuu gaaf tokko titichinii fi bookeenii fi kanniisni mootii keenya haa ajjeefnu koottaa waliin jaan. Akkasi bookeenii fi tiitichi galanii ajjeesan. Kanniisni jara kana laallamee dura yogguu ajjeesanii hin ajjeefnu afaa je'ee dhiise. Ganamti yogguu as deeman titichi faltii namaarra jira. Bookeeniis raqarra jirti. Kanniisni wal gahiidha dhufe. Titichi hanga tokko bichaa achi jira. Kanniisni guutuun hin hafu. Mee boo jarri waliin jaan. Boo mee boo jarri keeysan hafne ka addaa facaane isin hin ajjeefne akka isin taatan isin laalle jennee ajjeesuu dhabnee jaaniin. Eega guyyaa saniitii kanniisni wayii deemeessu jira titichi ammallee hoojjuma keessa na duraa bu'u jira. Aannan keessaas danfaa fi maal jee jaan tiitichi jaartiidhaan. Jaarsa dhufa jettee oowwituu qabbanooytu keeysaan bu'aa nan eegini heerumii je'een jan jaartiidhaan. Tiitichi. Kanaaf yaa gandan nama namaan deemu qabaachuun mataa namaa wali qabee nama namaan deemu qabaachuun wanni akkasii hin jiru. Hososo Hassan jechuu Hasas jechuun irraa Hassan jechumaan wayya. Hawwan mataa wali qabadhaa. Sheeyni keenya Shee Aliyyi imaamni Shee Abdii maal jedha? Ajanyi ganda kanaa imaama irratti hidhaadha Shee Abdii irratti. Imaama keessan ajaja isaa dhage'a. Imaamatti ka ajaja kannu Shee Aliyyii Fallaanaati. Wal hin nyaatinaa tokkummaan deema. Nabiin ganaa ergamu ni jira? Nabi Iisaa nuu ganaa yogguu samii irraa dhufe quraana kanaan deema. Takka. Qiblaan nu hunda asiin achi garagallee salaan. Nin sobee moo kana? Quraanni keenyaas nu tokko. Adeemsa sheeyni keenya Shee Hassan Kombolchaa irra nu kaayee amata dheeraa waliin deemaa turre irgoo tanarra ciniinnannee wal qabaannee wal quba qabaannee waliin deemuudha qabna. Akki ja'an qaallichaatiitu takka boba qabatee taaniin fuudha yoguuyyu ta bobaa duraa harcaati. Taafteen fuudhatta bobaa facaaseemi deemi ja'anii qullaa gad lakkisan. Kanaaf. Guddaa wanni niin isinii dhaamu hawaasa asii kanaaf tokkummaa. Laal, tokkummaa. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yogguu Suuratul Anfaal keessa walaa tanaaza'u fatafshalu wa tazhaba riihukum. Walin moromina, walin dhabina, quwwaadha dhabdan je. Gaafa wal dhabdan. Walin dhabina, walin moromina, quwwaadha dhabdan je. Hawwan tokko tahaa deema. Dhiirti, shamarran, dargaggeessi, imaamni keenya maal nuun jechaa jira? Sheeyni keenya Sheeh Aliyyi Fallaanaa maal nuun jechaa jira? Tokkummaa amantaa Islaamaa itti nu ajajan maas. Wal nyaachuu dhabuu, wal hamachuu dhabuu, xiqqaan guddaa guddisuu amantaa Islaamaa itti nu ajaja. Aalima ofii guddisuu shari'aa Islaamaa itti nu ajaja. Kanaaf akka wal hin nyaanne, akka darasaa ilma kiyya, ilma Sheeh Aliyyii Fallaanaa, Sheeh Jaafar kaas jiru, darasaa isaatiis akka jabeessitan, ilma keenya innini, ilmaan arma as jiru kun ilmaan kiyya, ilmaan Sheeh Aliyyii Fallaanaati, akka gartee nuu eeydan. Waan addaa nama facaasu, waan nagee biyyaa booreessu isin dhiirti, isin hawwan. Nama faallaa Sheeh Aliyyii Fallaanaa gartee deemu, Sheeh Hassan deemu, nurraa eeguu. Waan nagee biyyattii booreessu nurraa eeguu. Biyya tanaan laaqama waan nagee biyyattii booreessu yoon ifi gartee ka dhuftu taate. Isinii ta'ama wanni niin jedhu kun hin ta'u. Mee warri taate jettan. Tokkummummaan deemnaami? Wal dhageenyaami? Ijoollees ni barsiifnaami? Isin darasoonni keenya warri arma jirtan if bira dabarsaa osoo hin tahin ijoollee biyyaa tana yeroo kannaaf, hawwaniifiis hawaasa biyyaa dhiiraafiis yeroo kannaa fi yeroo teessan irraa muraa, ilmiidhatti illee ni jirtanii, akka ijoolleen biyyaa tun aalima taatu, sheekha taatu, akka hawwan biyyaatiis waa baratan godha. Hanga ruuzni bishaan keessaa ba'u bichaan qaraasisina. Na dhageessanii darasa? Hanguma nyaanni ta'u bicha ka yogguuniif bilchaatee bira keenyaa laxu akkas osoo hin taane, ijoollee tana harfii na agarsiisa. Akka quraanni galuuf ijoollee tana naa godha amaanaa. Kaniin isinitti dhaammadhu. Osoo if dura baasii hin ta'in. Kanaaf inshallah maaddaa haraashii ganda hunda keessa dhaaba. Aadaa fuudhaa heerumaa ta dhiiftan itti hin deebi'ina. Hogguu namni du'ees waan fofokkottuu hin dalagina. Waan shari'aan faallaa irraa if eega. Marabbaa ja'a haa. Wal jala Rabbi isin haa yaasu. Wal jala Rabbi isin haa yaasu. Wal jala Rabbi isin haa yaasu. Yeroon natti dhumteeti gartee jirti. Du'aa'iin hajjii irraa fideen amma isinii gartee godha. Du'aa'ii gartee amma kunoo torbaanuma tokko deemtu, ta Arafaa, ta Minaa, ta Muzdalifa, tanin achii fide. Achittuu godhe gaa hin hambifne, amma tanuma achii saniin oowwituu irra isinii buusa. Wal jala Rabbi isin haa yaasu. Ijoollee arra eebbifamte tana ija biyyaa, mataa biyyaa Rabbi haa godhu. Nama dagachuu hin ta'an. Sheeka keenya Shee Adam Tuulaa jannataan Rabbi nu haa badhaasu. Jannataan Rabbi nu haa badhaasu. Isaan hangafee olomaa'ilee addunyaa irraa galan hunda jannataan Rabbi haa badhaasu. Warroota addunyaa irra jiran ammoo ulamaa gurguddaa akka Shee Adam Baallaa, Shariika Shee Adam Tuulaa, akka sheeka keenya Shee Ahmad Watar, akka Shee Muusaa Su'aalaa, akka Shee Hassan Kombolchaa, akka sheeka keenya Shee Aliyyi Fallaanaa, olomaa'ilee birootiis umrii Rabbi nu haa dheereysu. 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 Ilmaan keessan ilmaan mataa biyyaa isinii haa godhu. Ija biyyaa isinii haa godhu. Yaa boo, Shee Hassan keenya Shee Hassan Kombolchaa dhibdee tana dhabaman Rabbi irraa haa godhu. Aanaa Kombolchaa kana aanaa aanaan biroo du'aayii kadhatuu Rabbi nu haa godhu. Yaa boo, aanaa kana aanaa aanaan biroo du'aayii kadhatuu Rabbi nu haa godhu. Diinii diinagdee lachuu waliin Rabbi nu haa kanu. Diinii diinagdee lachuu waliin Rabbi nu haa kanu. Yaa gandaa Haashimoo, du'aayii namni isiniin haa kadhatu. Du'aayii namni isiniin haa kadhatu. Hawwan kiyya, Khadiijaa wajjin Rabbi isin haa kaasu. Khadiijaa wajjin Rabbi isin haa kaasu. Garee Sumayyaatii wajjin Rabbi isin haa kaasu. Shabaaban kiyya, isinis Musaabii ilma Umeyriitii wajjin isin haa kaasu. Du'aayii Rabbi nu haa qeebalu. Du'aayii Rabbi nu haa qeebalu. Barnoota bakkaan Rabbi isinii haa ge'u. Barnoota bakkaan geessanii jennaan intala Raaziyaa ta maal naan ja'anii gooytaatii fi namaa beeytu isinii haa kanu. Ta teeysu mul'attu, deemtu mul'attu isinii haa kanu. Ta teeysu, ta deeysu isinii haa kanu. Taarka isinirra keeysee akkuma isin barbaaddan isinii taatu isin yaakan. Atis jaarsa raaziyaa si yaakan. Jaarsa sibira gattaa'u ka harka sirra kaa'u ka gurshaa si afaanii kaa'u si yaakan. Ka gartee ka sireerraa sin qaarsine ka sin daarsine Rabbi si yaakan. Jaarsa ati barbaaddu si yaakan. Ka amma harkaa qabdan kanallee warra wal jabeeffatu isin haa godhu. Shamarran keenya abbaa manaa raaziyaa Rabbi haa kennuuf. Fatanaa nu hunda Rabbi nu haa baasu. Roobaas ka nagayaa Rabbi nu haa roobu. Yaa boo du'aayin achi kadhadhe san Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbi, biyya teenya tana ganda kana qofaami. Biyyuma teenya tana miskiinummaa kanan nu jirtu tana yaa Rabbi nurraa kaas. Yaa Rabbi, miskiinummaan nu jira, miskiinummaa nurraa kaas. Yaa Rabbi, miskiinummaan nu fixxe, yaa Rabbi nurraa kaas. Yaa Rabbi, qabeenya keenya nuu qaaleysi. Yaa Rabbi, qabeenya keenya nuu qaaleysi. Yaa Rabbi, rakkoo keessa jirra, rakkoo keessaa nu baas. Yaa Rabbi, rakkoo itti jirru ni beeyta, yaa Rabbi rakkoo tana keessaa nu baas. Rahmata kana Rabbi lafaan nu haa ge'u. Walin Rabbi nu haa dhaabu. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم صيبا نافعا. اللهم إنا خلق من خلقك، ليس غنى عن سقياك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. دعاء ربي نو haa qeebalu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين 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 آمين. وإلى لقاء آخر، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. Tole, hayyee, sheeka keenya guddisnee guddifnee galatoonfannaa. Isaanillee umrii dheertuu Rabbi haa kennuuf. Gama sagantaa teenyaatitti as deebinaa. Kanatti aansuun walaloo gabaabduu Shu'aybii Jamaal gama waltajjiitti isin hafeerra. Takbiirtaadhaan naaf simattan. فليتفضل مشكورا ومأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله eegallaa dura qophii teenyaa dandeettii teetiin yaa Rahmaanii keenya sin gargaarsiifadhee qophii tana kaa'uuf, si malee makluuqni tokko hin soso'u, si malee makluuqni tokko hin soso'u. Arra qophiin tuni waa'ee madrasaati, Madrasatu Salaam ganda Haashimooti, Madrasatu Salaam ganda Haashimooti. Ustaazotiin madrasaa isaan nama jaha, isaan keessaa tokko mee maqaan siidha, bar Ustaaz Mahammadii qalbiin na dhagaya, bar Ustaaz Mahammadii qalbiin na dhagaya. Isa bichaa miti, baramaa Sheekh Abdii ka ammasitti himuu dhugaa Rabbii adi washee Abdii kiyyaa hedduu lalafaate, diin Rabbii qubsiisuuf hedduu tattaafatte, diin Rabbii qubsiisuuf hedduu tattaafatte. Sheekh Ali Fallaanaa, Sheekha Sheekkoowwanii, Sheekh Jaafar nuuf iddee barcaffee aannanii. Way Sheekh Ali kiyyaa, umrii siif haa kennu, kakka keetii kana barbaaduun arkinu, kakka keetii kana barbaaduun arkinu. Yaa ganda Haashimoo, Rabbiin si badhaase, ulamaa beekamaa Rabbiin si qubsiise, jabaattee barachuuf kun malli keetumaa, osoo sin dabarre yeroon dargaggummaa, osoo sin dabarre yeroon dargaggummaa. Yaa madda Araashii, nu gammachiiftanii, yoo sheekaatillee bar Sheekh Jaafar qabdanii, isin haa barsiisu Rabbummaan guddaanii, isin haa barsiisu Rabbummaan guddaanii. Leenca fakkii namaa jechuu hin dhageenye Sheekh Jaafar Abdurmaanii, yoo duraan hin beekne, yaa Rabbi nuu ta'iif jennee si kadhanne, yaa Rabbi nuu ta'iif jennee si kadhanne. Madrasaa bichaami, majlisni ni jira, kottuurraa baradhu mee Sheekh Jaafar irraa. Maalayaanii bira achi firraa dhiisi, abbaa fanni hundaat bar Sheekh Jaafariisi, abbaa fanni hundaat bar Sheekh Jaafariisi. Guyyaan irraa kuni guyyaa gammachuuti eebbisa, guyyaan irraa kuni guyyaa gammachuuti, eebbisa madrasaa ganda Haashimooti, eebbisa madrasaa ganda Haashimooti. Keessummoota keenya, bakka nuu dhuftanii, gammachuu ta'e tanaa boo qooddattanii, gammachuu ta'e tanaa boo qooddattanii. Yaa xullaaba keenya, xullaaba ilmiidha, waa isin irraanfanne ganaa si dubbadha. Kabajaa teetii fi maleekaan samiidha, goflaa isinii haftee jette irra deemaadha, goflaa isinii haftee jette irra deemaadha. الله أكبر. Biitti diinii qabdu hin dhabdu maallaqa, bishingallee feetu xaafii fi daqiiqa, Rabbumaatu fidee kintaalaan ol naqa, bakka irra jirtanirraa guyyumaan ol siqa. Bakka irra jirtanirraa guyyumaan ol siqa. Yaa ganda Haashimoo, Rabbi isiniin fadhe, sheeka jabeeffadha, isaa fi darasaa isaatiis harkatti maradha. Isinis ilmi isaa hundarraa baradha. Isinis ilmi isaa hundarraa baradha. Allahu Akbar. Qophii xiyya xumuruuf gad dhiyaadhe, ani xiqqoo dhaamsan qaba, naaf ni qeebaltanii, du'aan isinii godha, amiin ni jettanii. Yaa warra darasaa sheekaa qubsiiftanii, barakaan haa seentu cufa mana keessanii, barakaan haa seentu cufa mana keessanii. Allahu Akbar. Bishaan mataa gubbaa miilan hanqatanii, sheekallee qubsiisuu nutti garsiiftanii, sheekallee qubsiisuu nutti garsiiftanii. Allahu Akbar. As biran qucciisuu nin gabaabsa'anii, maashaallah ja'a meeyoo jaallattanii, salaamun alaikum hanga guyyaa kaanii, salaamun. Maasha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayya, mucaa kana aalima akka sheeka keenyaa Shee Aliyyii caalu Rabbi nu haa taasisu. Ka biyya tana hunda qabbaneessu Rabbi nu haa taasisu. Kanatti aansuudhaan ammas gama sheekanittiin isin deebisa. Sheekh Yaasiin Baabbilee Takaa'uu Jaarsoo gama waltajjiititti isinii afeerra, takbiirtaa uwwituudhaan naaf simattan. فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر، الله أكبر. Sheekh Yaasiin Baabbilee Takaa'uu Jaarsoo gama waltajjiitti isaan afeerree jirra, takbiirtaa uwwituudhaan. فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ذي الأسماء الحسنى والصفات العلى، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أحبتي في الله، أحييكم أولا بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ندبدني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، فوقي خرطان جولين كنو فوقي قبا جرتي غنده هند فوقي ربي سني آغر. إيه والله، مالي حواس إسلاما. إيه إن شاء الله، علماء خينيا، أبا خينيا Sheekh Aliyyi Fallaanaa, akkasuma sheekha keenya Sheekh Usmaan Durrii haasawa dheeraa, du'aa'ii bareedduu, namni gurra qalbii qaa'u qabu yoo dhaggeeffate nama fayyaddu isinii dhaamanii, dhaamsa isaanii qeebaltanii, mee warri dhaamsa isaanii qeebalte harka baas. Ee wallaahi, Rabbi isinii haa galchu. Duuba hawaasa islaamaa, wanni walii dhaaman durarratti mataa kiyyaa keeysaniifuu sodaa Rabbii guddaati. Warra Rabbii guddaa sodaatu naa isinuu Rabbi nu haa godhu. Rabbii guddaan subhaanahu wa ta'aalaa واتقون يا أولي الألباب، واتقوا الله ويعلمكم الله، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قرآن نقولها ساو قرآن إلمان كينيا حقا غنما أسرا قرأ. قرآن نخوني قوتون سا صدا ربي نما أجج. dhiiraa fi dhalaan, xiqqaa guddaan akka isa sodaan. Namni waan sodaanne mataan isaatuu sodaa jedhan. Namni nuti sodaan ka goggodhannuuf, ka adda lafa keenyuuf, ka jilba qabattu isa faarsitu هو الله خالق سبع سماوات، abbaa torban samii dachii, abbaa masjida kana. Masjidni keenyuuti, masjidni Rabbiiti. Namuu yoo himaniifi namuuni beeytaniimi, nuhoo uumaa Rabbiiti. Tanaaf Rabbii guddaan subhaanahu wa ta'aalaa. Warri aqlii qabu, warri sammuu qabu na sodaadha. Warra isiniin dura dabree fi isiniis wanni isinit dhaamne Rabbii guddaa sodaadha. Warra Rabbi sodaatu Rabbi nu haa godhu. Rasuuli keenya alayhi salaatu wassalaam ashrafi khalqillah, irra caalaa waan Rabbiin uumeeti. Ittaqullaha haysumaa kunta, bakka feete jiraadhu Rabbii guddaa sodaadhu jedhan. Bakka feete jiraadhu, namaa wajji jiraadhu, kophaa jiraadhu, halkan tahi, guyyaa tahi, dhoysaa tahi, zaahira tahi, Rabbii guddaa sodaadhu. Namni Rabbi sodaate, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja ويرزقه من حيث لا يحتسب إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Sodaan Rabbii rakkoo irraa furmaata namaa taati. Sodaan Rabbii dhukkuba aakhir zamaan ka afaan hin beeyne irraa nama eewalti. Sodaan Rabbii dureysa nama gooti. Sodaan Rabbii raasan maala jannataati. Sodaan Rabbii raasan maala ilmiiti. Yaa nama ilmii barbaadu, Rabbi sodaadhu. Yaa nama duroomuu barbaadu, ha qabeenya barbaadu, Rabbi sodaadhu. Yaa nama jaartii gaarii barbaadu, Rabbi sodaadhu. Yaa nama ilmaan gaarii barbaadu, Rabbii guddaa sodaadhu. ففي تقواه صلاح الدنيا والدين. Sodaa Rabbiitiin diinii fi diinagdeen namaa tolti. Sodaa Rabbii yoon qabaadhe, yoo gadhiifamaa taadhe, wallaahi ni khasaar. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Guyya ilmaan naman fayyan, horiin sin fayyan, akkaawuntii irraa maallaqa qabaachuun, daalacha qabaachuun, makiinaa qabaachuun, fooqii qabaachuun guyya naman fayyan, guyyaa sun sodaan Rabbii nama fayyadde. Hawaasa Islaamaa, hawaasa sodaa Rabbii wal barsiisu Rabbi nu haa godhu. Nama Rabbi sodaatu Rabbiin rakkoo irraa baasa. Nama Rabbi sodaatu Rabbiin dureessa godha. Nama Rabbi sodaatu Rabbii guddaan guyyaa namni sodaatu, guyyaa namni yaaddaa'u, akka mataa ol fudhatee inni Rabbal Aalamiinaa dura boonu gooti sodaan Rabbiitiin. Sodaa isaan haa Rabbi nu haa kadhu. Hawaasa Islaamaa, mee wahiin isin gaafadha. Ulamaan Islaamaa dhaamsanuu dhaaman, Qur'aana Rabbii imaamni isin hima. Diin Rabbii numa jaalannaami. Haati manaa hogguu nu ajajje hagam takka ajaja sii goon. Ilmaan keenya hogguu nu ajajan hagam takka ajaja isaanii goon. Rabbii guddaan hogguu nu ajaje maa ka ol yaa'a jangayyaan. Haa if laallu. Jireenyaan nu qaalaawe, jireenya afaan wallaalle, jireenya akka taanu dhabne, ruuzni qaalaawe, makkarooniin qaalaawe, jimaan rakishe umeennanaati. Tanaami dubbiin nu keeysaa kut. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Waan dursiitahu Rabbi sin dhoorku yoo ati jijjiiramte malee. Na ati sodaa Rabbii dhabe, na ati jaartii sodaa malee Rabbi sodaa dhabe, ilmaan sodaa malee, gosa sodaa malee Rabbi sodaa dhabnee Rabbi nu xiqqeessu jira. Rabbi ni sodaanna. Aboora Rabbi sodaatu na atu Rabbi nu haa godhu. Mee dhagaya, namni haga jaartii sodaannu silaa Rabbi sodaanne, haga ilmaan sodaan, hamma jaarsa abbaa dhiigaa sodaan silaa Rabbi sodaanne, aannan nu roobaa'u. Rooba bishaanii kanaami aannan nu roobaa wallahi. Aboo Rabbi warra isa sodaatu Rabbi nu haa godhu. Qaallichaa ijaan gaafa kaan haati manaa ulmaadha. Sarraatanyaa bira jira. Ka'ee gaafirraa mirqaanni qabee ifaa qabsiifatee, sarraatanyaa sun barbaada dukkana keessa maalifaa qabsiifataame qax jechuu eegalee jaan. Haati manaa faxinaa ifaa baatirii ajaa'ibaa mataa gubbaa kaayittee rafte. Inni quban qabu beeka. Hogushaa waan nama dhufte aqliin namarraa deema. If quban qabu qulla deema, isuma achi deemu tiri kadhab itti goonaan Allahu akbar jee jaan. Maali salaata maalii sagaddeenaan bar salaata tokko jira, salaatul kashfi jedhanii hoogura katan salaatan kanaa jira tanaan sagadee. Salaanni qullaan salaatan eeysa jira mooti? Eeysa jira jetteen ni jira kun wallahi ganama sheeka gaafanna jee wali. Amma gaa edena isa hirribni hin qabne qaaxiraa bulee hogguu isiin rafte firraa sheeka dhaqe, yaa sheeka Rabbi sodaadhu na sattari. Eda kanaan ta'e hogguu si dhufnee salaatul kashfi ni jira jenne ee ni jira uma jijeen. Ganama mucaa jiidhaa fudhattee sheeka bira waliin dhaqan, sheeka baasa akkanaan na mudate. Mee salaatuma qullaa halkan salaatan ka kashfii ni jira kitaaba laali jettee. Ee gaaf numa jira jeen duuba gaa. Mee laal jaarti sodaate moo Rabbi sodaate? Boo dubbadhaa. Kanaafuu jaartii sodaadha Rabbi sodaan irra wayyu. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Nama isa sodaatu Rabbi ni fura. Barnoota taatus sammuus ni bal'isa. Qabeenya taatus Rabbitti kanna Rabbi ja'a. Jechi Rabbii dhuga moo dhugaa miti? ويرزقه من حيث لا يحتسب. رزقي تأتي نين سيخان بكات بيني رزقي أتي نين ركجوني فيتا أفها جلا فودي أفان سيخايوني فيتا رب ما صدى النخادوبا. سبب نزول آيات خنا جان علماء إسلاما زمن رسول عليه السلام هذا ديرات كافي أبا منا إلمانسا إلمسانيتي جهاد الدراغت كافر بوجيه خطنين هقو كافر بوجيه رسولا دقني يا إرقما ربي نتي مسكين واتك كم إلما خينيا خنو جراغو كافر فرد ميكم تانا جانين. رسول مال جين عليه الصلاة والسلام ربي صدادا لا حول ولا قوة إلا بالله ذكر متن الدمي ساجي أبام مناني قالي هذا محمد مال رسول جاينان رسولي سنو ما ربي صدادا لا حول ولا قوة قفة الدمي ساجي جربي يا ربي شكامي ورا ربي نقومسي ربي نوفتها بيغني لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. خنا جبيسا هقو خنا جبيسا قربان ساني أمة كافرة إسانو ما رفو متار راقوري قال دبا فيدي إساني من رفو جروهلات تندى هذا في أبا. الله أكبر. هقو هلام بنني المسانيت قال دبا فانيا بكني ربي خني ممكن نيف bakka isin hin eyne isinii kannuuni feetanii jimaan keeysan bitamuuni feetanii dubri keeysan qaalaa'uuni feetanii moonoleen ammaa ogaale dardarri keeysan qaalaa'uuni feetanii masjida kana ni jaalattanii madarasaa hoo alla namni waan jiru kamiin ta'a ni jirtanii ni jaalattanii ni jaartanii. شيخني قاشي عثمان عمرينو هاديري سوريف ونسيني هم أدرا أدرا إلمان برسيسا جي شيخني إذا كسمدا برنوتي إيسا بربادا بيتي سنتا دابر مدرسة خنا دوبا أما إيقلتني مدرسة ختامي قبدا أفوري جهة قرأتشوني فيتني شني في جهتي داشو رقا eehii tana beeki gaatee bareeddeenaan karaa kana dhufa jirti. Eehii tana mardara kuma kanarra wallaallarree. Tanarra walii galla. Rabbiin sodaannaami. Rizqii taniin eyne isinii fiduu nu feetaniimi. Makiinaan bobba'uu nu feetanii. Haati manaatis kuduraan bitachuu. Ee jaaha Rabbiin shakkinaa haadua. Rabbiin shakkitanii. Namni hogguu Rabbi kadhatu. Kadhaa dhugumaan Rabbi kadhachuudha laal. Batbat jetteetuma yaa Rabbi kana naatee dhabee hin taatu. Dhugaan Rabbi kadhachuu dhugaan Rabbi kadhannaan siif kanna. Isinirraa jijjiiruu ni feetan moo hin feetan? Masjida kana ni fixxanii? Madarasaa kana ni jaarraarra. Mee hayee dhiira madarasaa jaaru. Tabirri 100,000 kannitu madaraka kanarraas baatee arra du'aayii oowwituu makkaa dhufte hundaa jira. Mee dhiirti 100,000 as baat haa dhuftuu ta du'aayii fudhattu har'a. Ta qulfii diinii diinagdee laal Dubaay naggadu Makka sagadu Harargee harawaacumaa dhufuu duuba. Kanarra waliif galla. Allahu Akbar. Mee Allahu Akbar jaa yaa baleessoo. Allah yaa Rabbi nuu fidiga. Aboo dhiira Rabbi asaa baasu. Mee isin amiinuma ji. Beekaa gaa dubbiin naan galle tartiiba tanaafiin olii gafiiga rabbinaa galji tartiiba haashimoo tolji nasiiba. Aboo nasiiba Rabbi isin haa tolchu. Yaa Rabbi haashimoo nasiiba tolchi. Dubbiin naan galle tartiiba tanaafiin olii gafiiga rabbinaa galji tartiiba haashimoo tolji nasiiba. Haashimoo tolji nasiiba. Aboo nasiiba Rabbi isin haa tolchu. Yaa Rabbi 100,000 kannuu naas baasiga. Egaa Aadam yoo dide Haawa keessaan barbaada. Haya baarakallah. Allahu Akbar. Kottu adeeroo 100,000tiin seeti. Haya 5,000. Allahu Akbar. Adeeroon 5,000 naa qabaa jeenyu maqaan kee? Haaji awwa haaji naatti deebbalee ofirra. 10 naa godhate abbaa madarasaati. Godhe ji. Allahu Akbar. Awwa haaji oluma ji baleessoo. 100,000 haaji godhe laal 10 10 10mi. Awwa haaji Rabbi haa milkeessu. Yaa Rabbi Haashimoo milkeessu. Ummaa teetii firdawsii Rabbi haa kan. Jannata Rabbi haa kannu. Si sumrii si haa dheeressu. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi milkeessi gandaa Khaaliqa milkeessi gandaa. Yaa Rabbi milkeessi gandaa Khaaliqa milkeessi gandaa. Milkiita durii wal addaa tan jinne zalaalam addaa. Milkiita durii wal addaa tan jinne zalaalam addaa. Aboo gandana Rabbi isin haa milkeessu. Mee bismillah harka ol qabaa yaaboo. Gandana Rabbi isin haa milkeessu. Masjida kanaa isinumaa ijaareemi. Aboo Rabbi firdawsitti isinii haa ja'a. Rabbi isin haa milkeessu. Dubbii tartiiba Rabbi isinii haa galchu. Gaafa tartiiba namaa galte naman dhibduu beek. Maal jette? Allahu Akbar! Aboo Faisal umriis Rabbi siitti haa dabalu. Qabeenya kee sii haa dabalu. Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii manannaa naqii fi Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii qishannaa naqii fi ta duraan afaan dabdellee afaanitti naa godhii fi ta duraan afaan dabdellee afaanitti naa godhii fi. Awa gurbaa kana ka 20,000 kanne haa milkaa'u. Nuti kunaalii waliitii waan qabnu tuqaa waliiti. Nuti kunaalii waliitii waan qabnu tuqaa waliiti. Isin harkaa kaayu Rabbiin rizqii biyyaa oliiti. Isin harkaa kaayu Rabbiin rizqii biyyaa oliiti. Aamiin. Mee aamiin ji. Haaji maal jette? Aboo haaji mee hoo kottu haaji. Haaji qajeellattu ayi goonaa farra. Kottu haaji qaje. Allahu Akbar. Baala hayaa shii bir. Ha 20,000 dhufe kottu haaji. Kottu baleessoo asimee tara takka. Sitti ufnaa koo. Koo. Ee wallaahi. Bayi kophumaan. Kophumaan bayi har'a. Seeni jannataa asuma siin jaan guyyaa boru wallaahi. Koo. Mee hajii kana amiin jaaf yaa baleessoo. Mee itti as tufa. Mee bismillaahi amiin na jalaa jaa yaa baleessoo. Ah. Rizqii gurguddoo Rabbi haa kennu. Tan hin eeyne Rabbi haa kennu. Tan hin beeyne Rabbi haa kennu. Aboo gaarree Rabbi haa kennu. Ta takkaan harkin Rabbi haa kennu. Afaa jalaa fuudhee afaan Rabbi haa kaayu. Dubaay naggaduu isaaf ilmaan isaa qooda isaa haa godhu. Makkan sagaduu qooda isaa haa godhu. Duraanuu dhaqee haadha manaa hojjise haa deebisu. 10,000 nutti deefirraa jirti. Allahu Akbar! Idee jee umrii isaatis Rabbitti haa dabalu. Ah. Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii manannaa naqiifi. Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii manannaa naqiifi. Ta duraan afaan dhabdellee afaan itti naa godhiifi. Aboota harkarraa Rabbi haa kennu. Ayyee. Allahu Akbar! Rasuul Allah yaa goobana baate amriin dante duraanuu naa taate durirrallee amma na gayyaate. Asrii nama gayyaatii beek. Eenyu maqaan kee? Mahdii Jamaal birrii 20,000. Allahu Akbar! Aboo Maadii haaji nuu qixxaadhu ati haaji Maadiidha arree. Haaji Maadii goonu ee jaame abbaleessu. Haadha manaa hojii goona. Haadha isaa hojii goona. Ummaan ta'e jirti mi? Aboo abbaan kee hoo? Waliin Rabbi haa geessu jennu. 30,000. Allahu Akbar! Meetara takka karaa ajjii darbinuu jara kan. Darbitee mee darbii qalbumaa yaa abbaleessu. Aboo Rabbi haa geessu. Addan hambisinii waliin Rabbi haa geessu. Arra booda Haji Mahdii malee nama jeen anaatti dhufee kasas. Eenyu? Eenyu maqaan kee? Tasniimaan birrii fiddee abbaa kiyyaa du'aayii godhaa jette abbaan sii ni jira moo ni du'e? Ni du'e jannata Rabbi haa kannoo. Kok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 o. Olo sabbar zeena oduu simbirtu. 20,000 bir kaash Faisal. Allahu Akbar. Mee laalaa oo khayrii jaalala isaa. Haa isin jirre bakka jiru mee aboo hojiin hoo hoottu Faisal kanatti tufna wooyi. Faisal oluma oluma ee wallahi mee itti tufaa dartak itti tuftanii Faisal haa guddatu haa milkaa'u Dubaay haa naggadu Makkaa haa sagadu mee hoo oo kananiin beekaa'u hoo dhiira kun wallahi. Awoo koo kuma kaachaa dhuftet maalaynuun keetiimi Rabbi jecha kanniteemi mee bismilla jaa tara takka yaa baleessu yaa Rabbi ka barbaadu wali baasi yaa Rabbi waan deessu jalaa baasi addunyaan sii achi wal haa daleeytu teessee qajeelchuu qooda kee Rabbi haa godhu akkuma laffaatee 20,000 qabattee dhuftee silkiidhaan nutti dabali endeetti deemi. Reefu silaa asii jiraate 50 gunjoos numa kannaa beekaa gurbaan kun. Aboo Rabbi bira haa guuftu. Taajira urgaawaa Rabbi si haa godhu. Taajira ajaawaa jedhaniimi urgaawaa Rabbi haa godhu. Taajira urgaawaa ni beektani? Ajaawaa waluma qabuu malee qarshii Rabbi irraa hin kannu beeka ajaawaa. Aboo urgaawaa Rabbi haa godhu. Ilmaan isaa ilmaan diin Rabbi haa godhu. Alaa mana isaa nagee Rabbi haa godhu. Aboota halaalaa hundi isa bira wal haa geessu. Tatti niyyate haa taatuuf. Tanni yaame jalaa haa owwaatu. Addunyaan nama dura jeetu dura haa dhaabbattu. Aamiin. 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 Faisal Oluma. Haasinni isaa. Haasinni isaa. Nama lama qofaa si dabre 30,000 godhee. Ati hin jirtu. Allahu Akbar! 50,000 naa godhii 30ttiin guutaa jeewoo. Allahu Akbar! Aboo dhiirtiin jirtu malee kun silaa kaniin ol fuudhu woo. Allahu Akbar! Mee amiin jettee? Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii manannaa naqii fi Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii manannaa naqii fi ta duraan afaan dhabdellee afaan itti naa godhii fi ta duraan afaan dhabdellee afaan itti naa godhii fi nuti kunaalii waliiti waan qabnu tuqaa waliiti si harkaa kaayu Rabbiin rizqii ta biyyaa oliiti si harkaa kaayu Rabbiin rizqii ta biyyaa oliiti eeysuma harkattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu eeysuma harkattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu rizqii baballoo si kanne fooqii si haa jaarrachiisu. Allahu Akbar! Aboo addunyaa gabra Rabbi si haa godhu. Ati gabra Rabbii si haa godhu. Ati Rabbumaa gabro. Duniyaan biraqmi anfin funya'ura si haa gabro. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi nu dila kana keessaa gabrichi kee tokkoon dhabamu makluuni dilli kun faan diliin qabu nuu qeebale. Amataa mi amman nuu qeebale. Salaafaa mi harkarratti. Ta'arraa tana ta harkarraa Rabbi haa godhu. Alaamaa masjida kanaa gurbaa kanarra nu haa agarsiisu. Wayinaaftani. Haya tara takate tufa. Deem si bira gataate hundinuu. Allahu akbar. Ho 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 maal jette? Allahu akbar. Akkoon ta'e ta duute. Akkoo tiyya takka du'aayii naa godhaa 10,000 itti dabalee jaa'ee dhiiroo kam jetta? Mee bismillah jennu? Bismillah. Allahumma ighfir laha warham laha wa'afihi wa'fu annaha. Yaa Rabbi akkoo isaa firdawsii gubbaa kanni. Yaa Rabbi 80 jannataa bani. Yaa Rabbi midhaan jannataa nyaachisi. Yaa Rabbi ollaa anbiyaa godhi. Yaa Rabbi qabrii isii haga ijji gartu takka bal'isi. Yaa Rabbi warra boru dildila siraatirra kaan gaasuu dabru godhi. Akkoo isaatiin hangafee zarii isaa hunda akka isaa godhi. Akkoon tun jabduu beekaa wallaahi. Wallaahi haadha sii deessi. Haadha irra si jaalatte. Isi yaadate ilmaa ilmoon tee si haa yaadattu. Haga addunyaan tun jirtu ilmaa ilmoon tee si haa yaadattu. Taarikhni kee hin dhabamin. Ashaaraan ati keessa hin dhabamin. Wallaahi Rahmaan ni dande'a. Abbaan halkan dukkanaa ifa jijjiiru. Hundatti ati barbaaddu sirraa haa jijjiiru. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Abbaa qabeenyaa ka biyya tanaa ka dubbatamu Rabbi si haa godhu. Akka fedhe godhee si haa godhu. Funyoo qabee si harka haa kaayu. Akkoo tee 80 jannataa Rabbi haa banu. Sadaqaa tee taate irraa kannite tana akka hadiyyaa dheeyte akka ifaatti dheeytu Rabbi haa godhu. Nama du'e haadha abbaa fi akkoo fi irraa yoo kannan. Akka nama isii quban qabne haadha teeta Harar jirtu firaasha bittee siree bittee makiinaan feetee nama biraatiin ergitee fi geessitee fi itti abbaleessu. Waan nuti irraanfanne nu yaadachiisee tan irraanfatamte hunda isaa haa taatu. Ta isarraa irratti illee hundatti haa guutuuf. Maal jettee adeeroo atis? Feeysal kanaan na hinaafsisee 10,000 itti itee ija adeeroonis. Ummaa tiyyaa fi abbaa kiyyaa jannatul firdawsi. Aboo Rabbi haa kannuuf. Mee amiin ji. Yaa Rabbi haadha abbaa isaa firdawsii kanni. 80 jannataa banii. Akkuma inni haa hinaafee obboleessa keenyarraa laallatee kannetti haadha abbaa isaa firdawsii gubbaa wali haa qabu. Ollaa anbiyaa wali haa qabu. Isallee umrii haa dheereessu. Ilmaan isaa ilmaan diin Rabbi haa godhu. Ee wallaahi. Umriis isinitti haa daba. Rizqii isinitti haa daba. Loohal maafuuz amata haaree seenu yaana rizqii haaree isinii haa kannu. Tatakkaan harkin isinii haa kannu. Aboo amata shukrii isii olin nu haa deebisu. Wallaahi Rahmaan innamaa amruu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun kaafii fi nuuniin taasisaa isinii haa taasisu. Takka illeen isatti hin ulfaattu isinii haa taasisu. Isatti hin jabaattu isinii haa taasisu. Yaa ganda Haashimoo ganda kana dhiira kana isin sattarte tana duniyaa akhiraa satiriitti haa qabu. Taate isiniin haa jedhu. Taate isiniin haa jedhu. Manguddoo teessan kaatimaa haa tolu. Manguddoo quraanaa haa godhu. Shamarranii shabaaba haa milkaa'u. Diinii diinagdeen haa milkaa'u. Haashimoon oluma. Haashimoon oluma. Haasinni keessan gaduma. Madrasaa jabeessa. Quraana jabeessa. Majlisa jabeessa. Imaanaadha. Ee. Sheekani jabeessitanii. Qaariyaani kaayyattanii. Darasaani jabeessitanii shamarran. Biddeena ni kannitaniifi. Mastiin hin loltaniini. Lola mastii irraa dhiisa. Hammanni quufee qorii keessa dhiisu. Hin taane. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasii inshaa Allah akka kanarra gaariitti isinii qabeenya gurguddaa qaba. Isinii anaan masjida cufa anuma qofa narraan seenin jedhu Rabbi olin nu haa deebisu. Haatimaa nu haa tolchu. Haatimaa nu haa tolchu. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaani. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaani. Yoo hadu'e taate malee walit deebisaa rahmaani. Yoo hadu'e taate malee walit deebisaa rahmaani. Hadu'e yoo taate malee hajiru wal harkaa gaariirra wal nu haa agarsiisu. Kheyriirra wal nu haa agarsiisu. Amataa wal nu haa agarsiisu. Aboo safarra wal nu haa agarsiisu. Ardul Arafa wal nu haa agarsiisu. Makka jala wal nu haa agarsiisu. Amiin yaa Rabbi amiin. Amiin yaa Rabbi amiin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aboo keessummoota keenyaaf Rabbi haa milkeessu. Ulamaa'ota keenya Rabbi haa milkeessu. Akkasitti yaadaa muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Khazinaadhuma hin qabne Rabbi isinii haa kanu. Anis gaa yoo haasawaatii fi yoo du'aa'iitiis hin hafne, akkasitti gaaboo Rabbi isinii haa milkeessu. Akkuma nu ziyaaruu dhuftanitti yaadaa muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Warra malaayikaan rahamaan ziyaartu Rabbi isin haa godhu. نور قلبي إذا كبسي فني كرو جمت بريت بانني إساني برخدا سغل جنة سلا دكان خيس داماني.